Biyya kana keessatti garba taanee ni jiraanna. Taanee ni jiraanna. Gabra taanee ni jiraanna. Orootaa waggaa 22f waan jarri nu godhani. እስቲ አሁን ምን እንደምደግፍ ያስታውቃል። ያኔ ሾጣጣው እያለ ነበረ። ጥጭ ሾጣጣው እያለ መቼም ዋንጫ አይበላም። ወላሂ ይበላል። ዝም በል። Akka kanaatti waggaa 22 guutuu nutumaa turtan. Amma karaa barbaaddaniin ni baatu. Karaa barbaaddaniin biyya barbaaddaniin boolla hantuutaa keessallee yoo ta'e deemtanii galtu. Hin baatu. Gadhiisi biyya. Wallaahi biyya nu gadhiisa. አለው ፈተና ባይ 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 መንገዱን እንጂ ማያውቀው ሰው ሲሄድ ሸኙ ብዙ ነው። ባይ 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 በሰላም ተመለሽልኝ ጨርሰሽ እንዳትለይኝ ባይ ባይ ባይ። Xurutaa waan akka qaldiitti dhufe sinitti du'aayiidhaan fa'i dhufe wanti kun. Du'aa'ii jabeessa yaa Allah, halkan guyyaa keessa yaa Allah. ምን እንደምል አላውቅም። እኔ እመቤቴ ማርያም አገዘችኝ እኮ አሳካ። Rakkinni inni guddaan immoo waa inni beektu. Kanaan dura Haceen akkas jedhee ture. ወይ ኳስ? ኳስ ትወዳለህ? የማን ደጋፊ? ውጭ አርሰናል። አርሰናል። ምን ነው? እንዴት ነው አቋሙ? አይጠየቅም። ዋንጫ ለማየት ብቻ። አርሰናል ደጋፊዎች ታዘዝልኛላችሁ። እንዴት? የለማ ዋንጫ እኮ ረጅም ጊዜ ተስፋ ነው። ተስፋ ባይኖር ኖሮ ዋንጫ አያጓጓም ነበር። አያጓጓም። ተስፋ ባይኖር ኖሮ ዋንጫ አያጓጓም። ተስፋ የሚባል ነገር ሰጥቶን Arsenaal kan jedhamutti tasfaan hin kutamu. Waggoota 6 dura akkas jedhee haasa'ee ture. Amma garuu inni nu wajjin hin jiru. Tapha kana hin agarre. Chaampiyoons Liigii kana mo'achuu keenya, Pirimeer Liigii kana mo'achuu keenya hin agarre. Haa ta'u malee waancaan kun maqaa Haceedhaan akka inni waamamu, akka inni maqaa Haceedhaan lafa kaa'amu. የአርሰናል ደጋፊዎች የአርሰናል ዋንጫ መብላት መታሰቢያነቱ ዛሬ ከጎናችን ለሌለው ለአርቲስት ሀጫሉ ይሁን እያሉ ይገኛል። ለመሆኑ ሀጫሉና አርሰናል በዚህ ልክ ምን አገናኛቸው? በሆነ ወቅት ጋዜጠኛ ሀጫሉን የማን ደጋፊ ነህ ብሎ ይጠይቀዋል። ሀጫሉም ከውጪ አርሰናል ይለዋል። ጋዜጠኛውም እየሳቀ የአርሰናል ደጋፊዎች ታሳዝኑኛላችሁ ሲለው ሀጫሉ እንዴት ብሎም ይጠይቀዋል። ጋዜጠኛውም የለማ ዋንጫ የለም ረጅም ጊዜ ሲለው ሀጫሉ በዚህ ጊዜ የአርሰናል ደጋፊዎች ልብ ውስጥ የሚገባን ቃል ተናገረ። ተስፋ ነዋ በቃ፣ ተስፋ ባይኖር ዋንጫ አያጓጓም ነበር ሲልም መልሶለታል። ዛሬ በሕይወት ቢኖር ኖሮ በደስታ ከጩኸት ካበዱ ካነቡ ከነዚህ መካከል የትኛውን ስሜቱን ያንጸባርቅ ነበረ? የማን ደጋፊ? ውጭ አርሰናል። አርሰናል። እንዴት ነው አቋሙ? አይጠየቅም። ዋንጫ ለማየት ብቻ። አርሰናል ደጋፊዎች ታዘዝልኛላችሁ። እንዴት? የለማ ዋንጫ እኮ ረጅም ጊዜ ተስፋ ነው። ተስፋ ባይኖር ኖሮ ዋንጫ አያጓጓም ነበር። Nuuf bara qaldii miti. Barri 2018 yookaan akka biyya Awurooppaatti barri 2025 26 nuuf waan salphaa miti. Bara nu waa baay'ee keessa agarre waggoota 22 oliif osoo arrafamnu bu'aa keenyatti arganne. Barri kun bara nuuf waan salphaa miti. Haa ta'u malee bara kana keessatti immoo nama tokkotti yaadannu. ተስፋ ባይኖር ኖሮ ዋንጫ አያጓጓም jechuudhaan kan beekamu. Haacaaluu Hundeessaan yeroo kana keessatti maqaa isaatiin akka inni wanti kun waamamu deeggarsa guddaatu godhamaa jira. Deeggarsa kana irratti hundi keessanuu like, subscribe godhaa. Deeggarsa kan namoota baay'ee biraan akka nu geenyu abdii guddaan qaba. Oroo taasisan maqaa Haceetiin waamamuu qaba. ጋቢና ሂሳብ አርሴናል ዛሬ አይከፍልም። ሌላ ቡድን 100 100። አርሴ ምን ነው አርሴናል አይከፍለኛስ? ምን ከፍለው ምንድን ነው? ግማታም ነህ። ትከፍላለህ፣ ትከፍላለህ። አከፍልም። ውረድ። ግማታ ውረድ፣ ሽንታ ውረድ፣ ና ውረድ፣ አንተ አልፈልግም። ጋቢና ውረድ፣ ሲጀመር ውረድ። Biyya gadhiisuun keessa waan hin hafne torbee kanaaf yookiin boolla tokko qotattanii boolla sana keessa jiraachuu ni dandeessu. Yoo barbaaddanis akka barbaaddan ta'uu ni dandeessu. Nuun dhibu keessattuu sheekonni. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Akkam jirtu, nagaa keessa hundinuu fayyaadha, hundinuu nagaa. Jirra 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 jirra. Xuruuta har'a ስሜታዊ ta'een jira. Simmeetii koo kana egaa akkasiin na taraddaatanu abdii guddaan qaba. Simmeetaawiin koo ta'uunis edana nagar edatu nu agartanii akka kana naasuf amma naa qabbanaa'in isin bira dhufi. Arsenal waancaa nyaatus biyyoo nyaatus, it is none of my business. Haa ta'u malee gammachuu guddaa galmeessisnee jirra. Waggoota 22 oliif osoo itti cinqamnu har'a geenye, har'a kunoo bu'aasaa arginee jirra. ይሄንን አስመልክቶ namni wayii hindanyaadhaan waa wayinaa argee ture. कसम हाँ कसम हाँ कसम से हमको प्यार है सिर्फ तुमसे, अब ये प्यार न होगा फिर हमसे। नन्ना नन्ना नैना नैना नन्ना नन्ना, लोग कहते हैं पागल होने में भी न जानो, दिल लुटाया है मैंने अब किसी की न मानो, चैन दे कर के मैंने बेचैनियाँ ये ली है, नींदे उड़ा के मैंने तुमसे वफाएं की है। ही कसम हाँ कसम हाँ कसम से जी रहे हैं हम तेरा दम से, अब ये प्यार न होगा फिर हमसे। Kasam na kasam tokko irra nuuf adeemitu. Kan biraa, kan biraa, kan biraa. जरा पूछो ना दिल में मेरे सब होशाम है, जरा पूछो ना दिल में मेरे सब होशाम है, बस तेरी धूम धाम है, बस तेरी धो बस तेरी धूम धाम है, बस तेरी दो, क्या बताऊं क्या ये जादू तेरी सारी बातों में, सोचते रहते हो अक्सर तुझको तन्हा बातों में, मेरी गलियां मेरा रास्ता तू ही मेरी मंजिल है, मेरी दुनिया मेरी जन्नत तू ही मेरे साहिल है। Inni meetuu anatu ta'a. नींदों में तू, ख्वाबों में तू, सांसों में तू बसती है, यादों में तू। It's crazy. Namoonni dandeettii akka kanaa qabdanu ituu TikTokii yookaan YouTube irratti osoo hin ta'in Instagramiitti fayyadamtanii gadhiistanii publicii yookaan addunyaa irratti beekamtii guddaa argachuu ni dandeessu. Dandeettii akka kanaa international akka kanaa qabaattanii addunyaa guutuu irratti beekamtu. Addunyaan guutuun kana beeka. Addunyaa guutuu waan kana ergasii ilaalee gatii beeku jennaan wanta kanaan carraa guddaa akkasiin qabdanu isinitti himuun barbaada. Roozaaye illi bareeda. Amaariffaan. Masnoota keessa Rabbitu fileesi naaf kennee badhaasa. Jara kana lamaan irratti namoonni baay'een yaada garaa garaa kaasaa jiru. Haa ta'u malee waan hin taanetu haasa'amaa jira. ማሬ ይሄ ሰውዬ እኔ ቀልቤም አልወደደውም። ወጥመድ ሳይሆን አይቀርም። ወጥመድ ነው የሚመስለኝ። ምክንያቱም ብዙ ሀብታም ወንዶች አዲስ አበባ ላይ እንደዚህ ስለተደረጉ ቆንጆ ቆንጆ ልጃገረዶች ምናምን ይላክባቸውና ከዛ እነሱ ያምናሉ፣ ይወዳሉ፣ ሚስቴ ናት ምናምን ብለው መኪና ቤታቸው ንብረታቸው በስሟ ካዞሩላት በኋላ ትጠፋለች ማለት ነው ብዙ ጊዜና ወጥመድ ተዘርግቶብሽ እንዳይሆን እንዳትዘረፊ ማሬ ተጠንቀቂ። ፍቅር ከሆነ ኢትዮጵያ ሴት አጣ? ስንት ቆንጆ ሸበላ ያልተነዱ ያልተዳሰሱ ዜሮ ዜሮ ሴቶች አሉ። እውነቱን ነው የምናገረው። ሴቶች ስታገቡ እድሜያችሁ ያስተምራችሁ። ግዴታ ሰው እናንተ መምከር የለበትም። ታናሻችሁ አታግቡ ለመዋረድ ካልፈለጋችሁ። ገባሽ? ታላቅሽ አግቢ፣ normal ነው። የ40 ዓመት 45 ዓመት የሆነ ወንድ አግቢ። 1000 ዓመት አይኖርም ከምትሰቃይ ማለት ነው። ዋጋ ከምትከፊ ከምትሰበሪ ፍቅር ነው። እየሮን ጅል ሲመክሩት የቀኑበት ይመስለዋል ይላል አማራ ማለት ነው። ለማንኛውም copy link share እያደረጋ Jireenya namaa keessatti wanti nu galee bocnu naa galaan jiru. Abbaa manaa fi haati manaa yeroo wal lolan. Abbaa manaa fi haati manaa eessatti araaramu yoo itti siree irratti araaramu. በቃ። Kanaaf ልክ አይደለም እንዴ? ባልና ሚስት ሁልጊዜ ተጣልተው አልጋ ለመኝታ ቤት ሲገቡ ታርቆ ይወጣሉ። መሀል የገባው ነው የሚከስረው አይደል? መሀል የገባው ሰው ይከስራል። Abbaan manaa fi haati manaa gisee wal lolan eessatti araaramu? Maaltu jira qoy? Algaan garuu jaarsa akkamitti ta'uu danda'a? Algaarra maaltu jira mee jarri warra qabdanu jarra abbaa manaa qabdanu natti himaa adaraa rabbi. Namoonni kaan akka kanaatti jibbanii haasa'anu malee namoonni tokko tokko immoo waan isin dhibu keessaa jara kana irratti inaafanii. ስሚኝማ። ወዬ አለሜ። አፍቅሬሽ የቀኑብኝን አግብቼሽ የሰበርኳቸው። ኧረ ተው ጌታዬ ተው፣ ኧረ ተው ጌታዬ ተው። እኔም ያንተ ፍጡር ነኝ። እንዲሁ አንድ እንደዚህ የሚልልኝ አንድ ያንኮላጣልኝ። ኧረ ተው ጌታዬ ተው፣ አንድ ያንኮላ ስጠኝ። አጀብ እኔ አብሮ አደጌ እንኳን እናቴ እድል ቀና እኔ ብቻ ቀረሁ። Mama isin maal qabdu mee waliin haasa'uu ni dandeenya? Akkasii sana miidhagina soddomaan sargii qopheessuu ni dandeenya lama taane. Meemee yoo kanaan walii galle rakkoon qabu. Obboleessi keenya kun isin barbaada. Ani lafaa ka'eetu nama hin ga'u. Dhaabadheen akka muka shilkiitti akkanatti hafa malee mallaqaa jecha makiinaa jecha shamara umriin na caaltee qixxee haadha tiyyaa tana da'uu dandeettu inuman fuune. Maal abboo yoo karaa waliin deemu haadha waliin deema moo jaartii waliin deema jedhanii haa namni na laalee maqanatti kolfanii fi maraadhe akkana dhaabadhee hafa malee share copy link repost olii godhaa wal biraan ga'a nagayatti. Abbaa ta'u ከችግር አይበልጥም rakkina irra gatiin caalle jenna rakkina irra sanan wayyuu jedhani namoonni tokko tokko haasa'anu malee wama wal biraa bareedu wama isin jaallattantu isinii ta'a. Rakkoon qabu umriin rakkoon qabu jaalalli jiraannaan jaalala keessa waa baay'eetu jira jaalala keessa waa guddaatu jira jaalala keessa manatu jira jaalala keessa ijoolleetu jira jaalala keessa biyyatu jira jaalala keessa ummatatu jira. Jaalala keessan keessa kan uummanni ijaaramu, maatiin ijaaramu, biyya nama jijjiiru kan isin keessaa bahu jaalala sana keessa malee birrii manaamniidha jedhamee miti. ተረጋጋጁ ይጃ ወይ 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 ቁማር ወይ ቁማር ወይ ቁማር ወይ ቁማር ቀንቀን ሁለት ዳ ወይ ጁቴ ወሸብኝ ንብረቴ አንዴ በኮንከር አንዴ ላትላት ጠራረኩት ዋሌቱ እስኪላት ጆከር ለመሬት በተላስቤ ፈታተነብኝ ዘጋው በዶቤ። Dhiira maaliif hin jilbeenfanneetu dhiira qawweef hin jilbeenfanneetu ijoollee durbaatiif. Jaartiin yeroo kan beekamti ni beekta. Gaafa ati miiraa laman qabaanne sallan chastaa neb guyyaa san beekamti jaartiin gaariin. Jaarsi yeroo kan beekamu guyyaa gammachiis bitte kaaboo amma sii dabarte kaa dheengadda udduqoofi amma beekamta. Obboleessoo ta dheengadda sii jettee fuulli isii maasasa fakkaate san arraan tana fuula sana halaawwata loozit deebistamoo yaa tulkii mirkii saayidishikii irratti qabata. Orjinaalummaan jaartii gaafa jaarsi castaa. Orjinaalummaan jaarsaa gaafa massee argate. Yeroo san beekama. Isin lachuutuu guyyaa san wal cinaa dhaabbannaan waan dhaabbaan. Aboo isin gammanne akkana isin jenna moola. Dhageessee miti. Milkiin isin haa barbaadduun isin jaabar. Salaamullaa yaa. Akkas jaartiin kan beekamtu gizee rakkina keessa galtanu jaarsi kan beekamu gizee namoonni gizee kana wal bira dhaabbattan nama guddaa maatii guddaa kan uumuu danda'u isin. Yoon kolfee mataan na dhukkuba, yoon boo'e mataan na dhukkuba, yoon rafe mataan na dhukkuba, yoon rafiitii dhabe mataan na dhukkuba, yoon hojjedhe nan dadhaba, yoon taa'e nan dadhaba, yoon quufe nan dadhaba, yoon beela'e nan dadhaba. Maal jireenyi fuggisoon kun maal akkamitti jiraachuudha? Akkamitti jiraachuudha mee kana? Ayi dhiirarra wanti akkasii jira jedhee namanu garuu immoo ijoollee durbaa babbareedan irratti wanti kun baay'inaan ni mul'ata. Keessattuu sirratti baay'ee ni mul'atadha. Keessattuu ijoollee babbareedan sirratti baay'ee ni mul'ata. Waan isaan beeku. Maaf gisee hunda isa dhukkuba? Gisee hunda maaf dhukkuba himatta? Ijoolleen bareedan ija namaatiif yaan hin beeku. Rakkoo biyyi dhukkubsatanii. Bar maaliif rabbis araaramu? Haa ta'u malee ijoolleen durbaa tokko tokko immoo nama jara gargaaru, nama bukkee dhabu, nama bukkee dhaabbatu dhabanii kan of ajjeesaa jiran baay'eetu jiru. Mucaan tokko kaleessa duutee turte, of ajjeestee turte. Maaliif sababni isaa? Birrii 15,000, birrii 15,000 kan mana barumsaa waan kaffaltee ittiin fatanaa seentu dhabdee of ajjeeste mucaan kun. Dhugaa rabbii jaalala barumsaa ilaalaa. Waggaa meeqatti rakkattee, waggaa meeqa beeloftee dheebottee, abdii meeqa horattee baratte as keessee sadarkaa kan eebbifamuuf jiini tokko hafe. Nama meeqa gaafattee dhabdee, nama meeqatti dawwaltee dhabdee. Maal ta'a yoo isheen namoonni isheen isinii dawwaltu liqeessaniif 15,000 miti 500,000 iyyuu gara social mediatti dhuftee laatte nama meeqa gargaara? Maaf gara walitti jabaatu yaa Oromoo? Baay'ee nama jibbisiisa. Wallaahi 60,000, 70,000 jennee inni nu iyyaa jiru bakka isaan beeku. Namoonni keenya tokko tokko akka kanaatti birri 15,000. Birri 15,000 jettee gizee mucaan kun of ajjeestu baay'ee nuuf sheemiidha. Sargii tokko irratti birrii meeqa akka ba'aa jiru argaa jirra. Wanta kana deemtanii jarootiin habtaamii akka kana wanta kana deemtanii yoo nuun duchine habtaamummaan keessan achumatti nuuf hafu. Nuun keenya bakka uummata keenyaaf nuun keenya birri tokkos lamas walitti hawwaaxxaanii namoota akka kanaa kana tikfachuun keenya barbaachisaadha jedhee namana. Gara biraatiin immoo yeroo tokko keessatti ajandaa guddaa kan ta'anii turan Mubaarikii fi warri Mubaarik lammaffaa ajandaa guddaa ta'anii turan. Haa ta'u malee warri Mubaarik lammaffaa yeroo kana keessatti amantaa jijjiirteetti. Hundumtuu narraa gorraani anattuu situ gore. Akka har'aa kana miti madaa kootu siin qore. Maaliifan si dagadhaa anoo du'an siin oole. Nama namni irraa goree karaarraa jal'ifatu. Kunoo kaaddanaan na geesse garaan koo sin dagatu. Gargaaraa dhala hiyyeessaa mudaa kee maal dubbatu. Haa ta'u malee amantii ofii jijjiirteetti jedhanii jarroonni haasa'aa turan baay'eetu jiru. Wanta kana garuu siin peejii ofii irratti gadhiistee jirti. Amantii barbaadde hordofuun mataa isheetiif. Bara 1999tti jireenya biyya keenya. የኑሮ ነገር በጣም አስቸጋሪ ነው። በአሁን ሰዓት ከፔስታል አቅም 10 ሳንቲም የሚሸጥ ፔስታል 15 ሳንቲም ሆኗል። 2 ብር የሚሸጥ ሳሙና 2.75 ሆኗል። የኑሮ ነገር እንዴት መኖር ይችላሉ? በአሁን ሰዓት ብዙ ችግር አለ። ኢትዮጵያ ሕዝብ ደግሞ ቢረዳ ጥሩ ነበር። ለችግር ግን አይረዳም። ብዙ ችግር አለው። ሱቅ ስትሄድ 5 ሳንቲም መግዛት አይቻልም። ዘይት 20 ብር ገብቷል። አንድ ፍሮ ዱቄት 5 ብር ገብቷል። ስኳር 7 ብር ገብቷል። ሽሮ 7 ብር ገብቷል። ምንም ችግር አለው። ሰው መኖር አይችልም። እያንዳንዳችን ኑሮውን አልቻልነው። ኑሮ በጣም ከብዶናል። እስከ መቼ ነው በዚህ ሁኔታ መቀጠል የምንችለው? ለምሳሌ የ1 ሊትር ዘይት ዋጋ ከ8 ብር ተነስቶ ነው 20 ብር የገባው። ስለዚህ እንዴት አድርገን ነው መኖር የምንችለው? ለምሳሌ ስንዴ ተሰጠ። ስንዴ ማለት ስንዴ ብቻው ምንም የምናደርገው ነገር የለም። በኑሮ ውድነት ሁላችንም በየጓዳው አይደለም የውጭ እንግዳ ለማስተናገድ ልጆችን እስከ መጥላት ደረጃ የተደረሰበት። Hin qalladinaa maatii keenyatti zayitii tokko birrii 5n wuddiidhaan bitanii nu guddisan. Qodaawwan gurguddaa birrii 10, 15n bitanii isin guddisan. Isin garuu gisee kana akka kanaa qalladaa jirtu. Jireenya keessan irratti maatiin akka kana ta'e isin guddisinnaan baay'ee qalladaa jirtu. Haacaaluun Hundeessaa qixxeen Amaaraadha jedhaa jiru. ሃጫሉ ሁንዴሳን ሁሉ ይበቀሉት ነበር እያሰሩ ታውቃላችሁ። ሃጫሉ በሽጉጥ ትግሬ ስለለጠጠ ነው በማካሮ ሚስጥሩን ላውጣላችሁ። ትግሬ መጥቷል፣ በጥይት መጥቶ ነው የታሰረው። ይህን ታውቃላችሁ። ሃጫሉ ጀግና ነው። By the way ሃጫሉ ጀግና ልጅ ነው። ለዚያ ነው አብይ ያስመጣው። በጣም ጀግና ነው። ደግሞ ጀዋር ነው ሰው ነው ቅሰናም እኮ ነው ጀዋር። ሃጫሉ ማለት አይፈራም። እኔ አውቀዋለሁ። አዲስ አበባ ሲዘፍን ወጣቱ ነው፣ አይፈራም። አይኑን ያፈጠጠ ነው። ምክንያቱም አማራም ዘር አለበት። ግማሽ አማራ አይደል? አማራ እኮ ታውቃላችሁ፣ አማራዎች ናቸው። ግማሽ አማራ ናቸው። ጸጋዬ ገብረ መድኅን እኮ አጎቱ ነው። ጸጋዬ እኮ አማራና ኦሮሞ አይደል? ቅልቅል ናቸው። ጀግና ነው የአምቦ ህዝብ ልንገራችሁ። Afaan inni itti himaa ture hin dhageenye natti fakkaata. Jarri nama gumaati jedhaa ture. Jarri nama gumaati. Oromoo waliin. Jarri nama gumaatiin beekanu malee wanta hariinuu keenya jechuun dadhabanu Addis Ababaa jedhanii itti moggaasanii Finfinneen keenya jedhaa jiru. Biyya barbaadan deemanii moggaasanii keenya jechuun jira beekamaadha kuni waan harii keenya keenyaatti danatu nus kanuma jaraati. Jarri Yuunaayitidis akka kanaatti biyya nu gadhiistu, biyya amma nurka jirti. Hedduu kanaaf mana keessan taa'u akka hin daganne. Maaliifuu sagantaa har'aaf qabanii kanaaf akka sagantaa biraatti ammoo walitti deebi'utti. Ani Ansuudha. Ati eenyu ni comment jalatti barreessuu keessaa gad jarra manaa na wajjin turtan.